oduu ammi Ameerikaan haleellaa qilleensaa Yaman magaalaa Saadaa mooraa baqattoota irratti raawwattee lubbuu namoota 68 galaafattee ajjeeftee 47 immoo madeessuu miidiyaan Huutii gabaasee jira. Mooraa baqattoota Afrikaa baay'inaan gaha lammiilee teenya kan achi keessatti argaman lubbuun namoota 68 duudhaan 47 madaawaniiti jiran. Kun gadda qalbii nama cabsuudha. Lammiileen teenya Yaman keessatti yeroo baay'eetti ajjeefamaa turte, ajjeefamaatis jirti, akka malee dhumaa jirti. Kanarratti Ameerikaan haleellaa nuti raawwanne kaambii Huutii irratti jechuudhaan dubbatte. Akkasuma miseensota waraana Huutiitii fi qondaaltota hooggantoota Huutii hedduudha ajjeefne jechuudhaan kan dubbatte yoo ta'u, ammoo akka miidiyaan Huutii gabaasetti jechuudha miseensota yookaan waraana Huutii baay'ee ajjeesuudhaas akkuma jiru gabaasanii ammoo hooggantoota kan du'e tokkollee hin gabaafne ummata nagayaa jechuudha baqattoota Afrikaa mooraa jechuudha kaambii bakka itti baqattoonni tursiifamu achirratti raawwatee namoota nagayaa hedduu baqattoota fixee jechuudhaan miidiyaan Huutii gabaase. Ammaas Huutiin kanaaf deebisaan isiin laatte haaloo ni baanna jechuudhaan dhaadatte. Irra deebiidhaan nuti tumsa Falastiinii ammaas haaloo ni baanaa agarsiifna jechuudhaan dhaadannoo irratti argamte. Tiraamp akka juutti haleellaa Yaman irratti raawwannu itti fufna hanga Huutii hafuura baafachuu kun nutti jechuudhaan dhaadannoo irra jira. Ammoo Huutiinis nuti deebisaa ni laannaaf jechuudhaan dhaadannoo irratti argaman. Waan wal jalaa gaccafuu hin qaban. Uummata keenya Rabbi nagayaa godhu ijoolleen teenya warra Yaman keessatti argamtan akka malee ifeegaadha iddoo jechuudha kaambiitis hin tattaa'inaa iddoo kaambii waraanaatti naannoo sanillee hin qubatinaadha isiniin jenna ifeeggannoo cimsaa godha. Kanatti aansuudhaan lammiileen teenya warreen Jabuuti keessatti argaman baay'ee duruun mootummaa jechuudha raafa jaanii walii qaqqabuu eegalee jaa'e miidiyaan tokko jechuudha akka miidiyaan Soomaalii tokko gabaasetti kallattiin viidiyoodhaas agarsiisa uummata dhiiraa fi dhalaa makiinaa guddaa kanarratti jechuudha oraa kanarratti walirra guuranii karaa dawwallee jechuudha gayyaasaa jirantu gabaafamee argamee jira. Kanaaf uummanni keenya yeroodhaan keessaa baha warri ayyaman qabne jechuudha Jibuutii gallakkisaa baha booda rakkoo isin dhuftuutu guddaadha dhibeetan Soomaalonni jechuudha dargaggoonni Soomaalitti as keessa waa hedduu balleessa akkuma yeroo hedduu lubbuu hedduudhaas dhoyee jechuudha ajjeese isinillee ajjeesuu danda'a akkuma jechuudha barabaraan jechuudha yeroo isaan ibsa baasanii namoota ofirraa kaasanitti dargaggoonni Soomaalii as keessa deemee uummata keenya irratti jechuudha gocha suukanneessa raawwachaa turetti ammaas as qaama jechuudha mootummaa kana jala dahoo godhataniituma ibsa mootummaan baase kana jalatti waa qabeenya isin saamanii dargaggoonni Soomaalii jechuudha waa hedduu isin irratti dalaganii kanaaf yeroodhaan baa kara biyyaa deebi'a seeraan as dachaa seeraan rakkoo kan qabu warra seeraan qabne kan mootummaan Jibuutiif keessaa baasuudhaaf jechuudha ibsa baasee guyyaadhaas akeekee if dura jechuudha isinii kannee jiru kanaaf if eeggannoo godhaadha yeroodhaan gara biyyaa deebi'a nagayaan galtanii tattaa'u turre isin yoo waan qabdan qabeenya keessanis baafattanii boodammoo qabeenyi harkatan tokkollee hin jiru mootummaan Jibuutii akka jirutti jechuudha qabeenyi namoota qabeenya qabu jechuudha hedduu qabu yoo qabne ni qorannaa jaabar eessaa akka fidan jechuudha sagalee kanaaf sirriitti if eeggannoo godhaa yeroodhaan osoo guyyaan hin geenye guyyaa wal jala gayaa jira baafadhaa gara biyya teessanii. Gaddi biraatu guyyaa guyyaa nutti heddummaachaa dhufee jira kanaaf jechuudha kan if dura jechuudha guyyaa isinii kan name kana fa'aa tetteessanii akka jechuudha gochoota suukanneessa isin irra raawwatanii fi gadda biraa keessa akka nun galchine kan akka hin eegne asumaan dhaamsa isinii dabarsuu barbaanna. Jiraattonni jechuudha Jibuutii keessa jiraattan seeraan ala. Kanatti aansuudhaan Tigraay TPLF fi mootummaa jechuudha federaalaa gidduutti rakkootu dhalachuu as deemaa jira fakkaata. Akka jechuudha amma boordiin filannoo biyyoolessaa waan ga'ee jiruuf koottaa galmaa jechuudhaan akka haareetti akka galmaa'an federaalaa deebi'uudhaaf Dr. Abiyyiin gaa ibsa baasee jira boordiin filannoo biyyoolessaa kuni ibsa baasee ajaja dabarsanii jiran. Kanarratti immoo gareen TPLF jechuudha Gabrasiyoon Gabra Mikaa'eliin hoogganamtu akka haqamtu jechuudha akka nuti haareetti hin galmoonu jechuudha paartii waggaa 30 ol dura turte akka haareetti galmeesse tanuma jirtu san gartee beekumtii biyyattii beekumtii kannuu fi kan waliigaltee Viktooriyaa raawwanne jechuudhaan dubbatee jira dhiyootan jechuudha halee isa moodeen gadda. Kanaaf jechuudha Dr. Abiyyiin ammoo boordiin filannoo biyyoolessaa jechuudha haqamuun yaanii jechuudha diduun gara waraanatti nu geessaa jechuudhaan dubbatee jira ammoo TPLF kana fudhachuudhaaf fedhallee hin qabdu dhugumatti jechuudha waldhabdeen ammaan tan ammaas TPLF yeroo baay'eetti jechuudha irra deddeebiin kan duraanis yaani pirezidaantii duraanii kan jechuudha Tigraay yeroo Tigraay Geetaachoo Raddaa jechuudha qeequudhaan hanga jechuudha hangorraa haasan takkatti tattaaffii godhaa turan arraas
yaani boordii filannoo kana diduuni isaaniif rakkoo guddoo ammaatiif akkuma Dooktar Abiyyiin jee gara waraanatti isaan naquu deema. Kanaammoo Tigraay yaadaniiti walii rooti beelleeftu maaliin nuuf hin galle akka jechuudha ammaasis maddeen nageenyaa tokko tokko gabaasaa jiranitti TPLF gareen jechuudha Birasiloo Gabra Mikaa'eliin hoogganamtuuni hariiroodha mootummaa jechuudha Eeltiraatii wajjin qabdii hariiroo cimsattee jirti jechuudhaan gabaafamaa jira. Ammoo kana gaa jechuudha Isaayyaasiitu duuba taa'ee naatu isin duuba jiraati didaa jee jechuudha waraanatti dhiibu deema fakkaata. Kana jechuun uummatuma jechuudha Tigraay rakkoo hamaa keessa galchuudha malee mootummaa federaalaa homaa ta'uun godhu maaliif jennaan mootummaa federaalaa humna gaas qaba waraanota hedduu qaba waraana sabaa sablammoota hedduu kana kan jaarrate kan amma eebisiisaa jiru amma hanga ammatti jechuudha ijoollee leenjitti guuraa jiru kana qaba. Kanammoo Tigraay fi uummata Tigraay jechuudha nagee dhorkuu nagee boreessuu fi daran dirree waraanaa Tigraay godhuu yoo taate malee furmaanni kan argamu hin fakkaatu. Isaayyaas durattuu jechuudha harka namaatti dhiyya qabachuudha beeka nama if dura oofee jechuudha si duubaan jira jee uummata jechuudha wanna dhiibuudha beeka. Kanaaf ammaasiis TPLF jechuudha harka TPLF dhiyya qabachuu deema fakkaata. Kana gaa mootummaa federaalaa jechuudha Dooktar Abiyyiin bishaan asab keenya jechuudhaan galaana kana deeffannaa jechuun sochira jira miti. Kanaaf inni TPLF tana if dura oofee harka TPLF jechuudha dhiyya qabachuu deema. Kanatti aansuudhaan Jawaar Maammati intarfiigoo jechuudha kuush miidiyaa wajjin godheen edee jechuudha haala yerootii fi akkasuma dargaggoota humnaan gara leenjitti waraana geessuudhaaf guuraa jiraachuu kanaan wal qabatee gaafii hedduu gaafatame. Kanammoo hanga jechuudha gaafilee uummatatillee dhiyeessanii gaafachiisa gaafatanii deebisaa kanneen jira maal jee Jawaar intarfiigoo godhe kanarratti waraana yaaniif waraana jechuudha raayyaa ittisa biyyaatillee ni laaffisaa jira kan laaffisu maaliif jennaan duraanis riphee lolaa kan jechuudha gaara galchee mootummaa federaalaati ammallee jechuudha dargaggoota humnaan guuruuni dargaggoonni kun gaafa jechuudha leenjii gara waraanatti deemee jechuudha dirree waraana dhaqee lolu yoo jechuudha bilisummaa Oromootis ta'ee fannootis ta'ee harka if kannaa jechuudha kana jechuun jechuudha raayyaa ittisa biyyaati humna isaa laaffisaa jira jechuudhaan deebisaa kanaas kanneen akkasuma yaanii humnaan guuruun hin ta'u osoo fedhiidhaan yoo if kannan malee warra humnaan guuran kun achi yaanis leenjeemanii gara waraanatti oofaniis waraana silaa wajji walolan sanitti harka if kannanii kana jechuun raayyaa ittisa biyyaatiif kufaatiidha jechuudhaan dubbatee akkasuma mootummaan Dooktar Abiyyi mootummaa imaammataas hin qabne kan jechuudha is qeeqee jira mootummaa kanaas qeeqee jira. Akkasuma jechuudha hawaasni Oromoo hubichaan yoo ol ka'e jechuudha fincila gaggeessinaan torbaan tokkotti paartii jechuudha Dooktar Abiyyi tana fonqolchaa biyya aangorraa haasaa jechuudhaan dubbatee jira. Jawaar ammoo ammas waan hin tartakka eegalee ibbooda hin deebi'u jechuudhaan dhaadannoo irra jira qabsoo tana jechuudha akka waan itti fufuu deemuutti jechuudha haasaa taasisa keessatti jechuudha ibsee jira. Oduun biyya keessaa qaban kana fakkaata kara oduu biyya alatti isin dabarsina. Raashiyaan guyyaa injifannoo yaadannoo lola addunyaa lammaffaa jechuudhaan guyyaa sadiif haleellaa jechuudha lola Yukureen wajjin gaggeessuu deemtu akka dhaabdu ibsa dabarsitee jirti. Kanatti aansuudhaan mootummaa Raashiyaa akkana jechuudhaan dubbate gootummaa loltoota Kooriyaa kaabaa ummanni keenya yoomillee hin dagatu jechuudhaan dubbatee jira. Kun cuunfaa oduu guyyaa irraan tanaati. Oduun irraa qabne kana fakkaata kan biraatti nan golee deemnutti sheer du'eetuudhaan facaasaa anka isiniif dhiyeessu oduu ammeetii oduulee galgala haaree jechuudha. Bakka hunda seenee tan dhugaa qofa irratti hunduu isin biraan ga'e ammoo gisa liinkiidhaan gasseentanii jechuudha. Bakka oduu dhayxanii oduu dhageeffatanii booda namoonni haareen jechuudha chaanaala kanaaf haaree taatan gama chaanaala akkuma dhuftaniin mallattoo gurraatti harka mirga irratti tuquudhaan sabskiraayib godhaadhaan isiniin jaa maaliif jennaan oduulee haareen ganaa liinkii isiniin barbaachisu kallattumaan jechuudha odutti isin geessiti. Kana kan biraatti nan golee deemnutti nagaa naaf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ammoo akka nama hunda bira ga'u sheer du'eetuudhaan facaasaadha bakka yoo liin ga'e isiniin jaa galatooma hirmaannaan akkasii hedduu namatti tola.